Boo'aa kadhabate. Silaan gaafa Rasuulaa san sallallahu alaihi wasallam isaa wajjin jiraadhee duula wajjin deemee achitti shahiidamu jeetin yaadduu jira. Saniif akka dhaabuu jira. Eeyyee. Bar Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka jedhe eenyummaa ati zamana isaa jiraattee silaa wajji shahiidii ta'uu feetu sun. Hadiisa Abi Saabit keessatti Abi Sa'iidis ni jaama, Abul Waliidis ni jaama. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe hadiisa Muslim keessatti. Man sa'ala Allah ta'ala ash-shahaadata bisidqin, namni gartee Allah kadhate shahaadaa dhugaan shahiida ta'uu takka, namni Allah kadhate, ballaghahu Allahu manaazila shuhadaa, Rabbiin isa ni geessaa warra darajoowwan shuhadaawotaa san isa ni geessaa. Wa in maata alaa firaashihi, osoo gartee firaasha isa irratti illee du'e inni gartee darajoowwan warra shuhadaawotaa san ni gahaa jee Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf har'aan tana yoo firaasha irratti illee niyyattee duutes shahiides ta'uu dandeessaa, kanaaf hin yaadda'ini. Arrumarraa niyyadhu siin jaa. Dhaamsa gaarii yaa walumaan rabbi nu haa godhu. Nagaatti nu turaadha. Guyyaa gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.